Obboleessa kiyya, inna alhayaata fi haadhihi al-ardi mawquutatun mahduudatun bi ajal. Jiruun duniyaa tana keessa namni jiraatu hangi isiidhaa beekkamaadha. Nama hundaa'uu umriin isaa katabamaadha. Summa ta'atii nihaayatuhaa hatman. Dirqamatti funya qurquritti yeroon ati duniyaa tana irraa galtu si dhufuu teeysi. يموت الصالحون ويموت الطالحون، يموت المجاهدون ويموت القاعدون. Gana namni gaggaariinis numa du'a, hamaan namaatis numa du'a, mujaahideelleen numa du'a, namni tattaa'ulleen numa du'a, anbiyaan Rabbiitilleen hundinuu numa dhumanii jechuudha. Maaliif? Li'annahaa nihaayatu hayaatil jamii'. Du'a tanaatu honga jiruu nama hundaati, min kabiirin wa amiir wa waziirin wa sagiir wa ganiyyin wa faqiir. Guddaa fi xiqqaa, daanyaa fi ummatas, laafaa fi jabaas, dureeysaa fi qabaataas, hongi jiruu nama hundaatuu isii tana jechuudha. Maal jedha Rabbiin Qur'aanatti? Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Cufti nama duniyaa tanarra jiruutu dhumaaf ta'a. Fuula Rabbii guddaa qofaatu hafuu ta'a jedha. Aayata biraatti ammas akki jiru. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Duuti lubbuun hundinuu du'a dhandhamumaaf teeysi. Sakaraata du'aa san, cinqii du'aa san dhandhamuuf teeysi jedha. Akki jan ulamaa'iin Islaamaa, waa cufa namni irratti wal ni dhabaa jan. Kaafiraa fi Islaamatti, munaafiqaa fi mu'minatti, namni waa hunda irrattuu wal ni dhabaa jan. Waa takka malee. Takka immoo namuutuu duniyaa tanarra namni jiru hundi, kaafiraa fi Islaamni, qaceelaa fi jallaan, gowwaa fi aaqilliniis namuutuu irra waliif galanii jan waa takka. Takkittiin irra walii galan sun maali? Namuutuu akka guyyaa oggaa guyyaan isaa gahe du'u. Tana namni hundinuu kaafiraa islaamatti irra walii galanii jechuudha. Maaliif irra walii galan? Li'anna al-mawta haqiiqatun wa nihaayatul jamii'. Du'a tanaa dhugaadha. Honga jiruu nama cufaati. Illaa anna al-masiira ba'da dhaalika mukhtalif. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Laakiin ammoo wanni itti wal dhaban, eega du'an boodaan gariin namaa jannata seenee gariin namaa ibidda seenuu sanin wal dhaban malee, namni hundinuu akka du'u guyyaa oggaa guyyaan isaa gahe, namuu oggaa guyyaan isaa gahe akka duniyaa tanarraa deemu san namuutuu irra walii galanii jiranii jechuudha. Maaliif Rabbal Aalamiin nikka jiru? فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Oggaa yeroon isaanii geeyse, oggaa qaaxaroon isaanii geeyse, namni tokkollee yeroo isaanii san boodan aanu, yeroo isaanii saniin duratti nam tokkollee inni isin du'u jedha.